Kabajamtoota daawwattoota keenya, yeroo darbe ijoolleen kun sagantaan isaanii EBS irratti hin darbee ture. Haa ta'u malee, erga YouTube irratti gallakkifamee akkasumas tamsaasa isaa darbee booda sagantaan isaanii haqamee ture. Ani har'a bakka ijoolleen kun jiranitti argamuudhaan tokkoon tokkoo isaaniitiif gaaffii fi deebii taasisee ture. Tokkoon tokkoo isaanii faana wal sin barsiisaa. Sirbi yeroo darbe isaan sirban irra deebinee wajjiniin shubbisnaa. An Keetan Beeksisaati. Maqaa keetii fi kutaa barattu natti. Abirraan jedhama. Abirraa jechuun si jechuudha. Kutaa meeqa baratta? Kutaa 4. Kutaa 4. Gara fuulduraatti maal ta'uu barbaadda? Doktora. Doktora ta'uu barbaadda? Wow. Ati hoo eenyu jedhamta? Qananiisaa. Qananiisaa. Kutaa meeqa baratta? 4. Gara fuulduraatti maal ta'uu barbaadda? Balalisaa. Xiyyaara. Balalisaa xiyyaara. Ati hoo eenyu jedhamta maqaan kee? Lalisaa. Lalisaa. Lalisaa, kutaa meeqa baratta? 4. Kutaa 4. Gara fuulduraatti maal ta'uu barbaadda? Doktora. Doktora. Ati hoo eenyu jedhama maqaan kee? Obsaa. Obsaa. Kutaa meeqa baratta? 4. Kutaa 4. Gara fuulduraatti maal ta'uu barbaadda? Shiroo. Biyya. Eh? Barbaadda. Abbaa qabeenya konkolaataa. Abbaa qabeenyaa konkolaataa. Ani har'a otoo maal sanii godhee isinitti tolaan? Maal meeqa uummattan wanti isin rakkisu mana barumsaatti barachuudhaaf barullee yookiin qalama wanti isin rakkattan jira? Maali mee isin mi'a gargaaru? Tole, yuunifoormii qabdu? Hayyee. Ijoollee kanaatiif barullee abbaa 50 50, barullee meeqa meeqa isiniif haa bitamu? Shan shan? Hunda isaaniitiifuu barullee shan shan, abbaa 50 shan shan nan bitaa fi ammaan booda immoo mee sirba yeroo darbe sirbitan sana waliin haa sirbinu irra deebine. Nuuf kennu. Maal jetteeree gaafuma geessu akka kumaan dagattee waadaa galtee osoo gandarra teessu sirraa garagalii jedhee gaafa nu wal geenyu akka kumaan dagattillee daachaan eekaa yeroon ga'ee hin teenyu saba qorqoddaati eenyu nuti wallaallee ati eenyu. Shakkine, shakkine. Ati eenyu, ati eenyu. Shakkine, shakkine. Biyya qoqqoddaa ati eenyu. Shakkine, shakkine. Ati eenyu, ati eenyu. Shakkine, shakkine. Maal teree gaafuma geessu akka kumaan dagattillee daachaan eekaa yeroon ga'ee hin teenyu biyya qoqqoddaa ati eenyu atumti eenyu ati eenyu. Shakkine, shakkine. Ati eenyu, ati eenyu. Shakkine, shakkine. Biyya qoqqoddaa ati eenyu. Shakkine, shakkine. Atumti eenyu, ati eenyu. Shakkine, shakkine. Ittaansii eenyutu nuuf jira? Isa. Ati sirba eenyu sirbuu jaalattan? Sirba eenyu sitti tola? Sirba eenyu dandeessa? Hayyee, isa nuuf jedhe. Ati abbaa lafaa maaf gurgurta qabiyyee siin maal tafaa? Ati abbaa lafaa maaf gurgurta qabiyyee siin maal tafaa? Warri kaayyoo dabsee karaa alagaa falme hidhaatti guurame. Maal taanu akka taanu dhabnu nuti, maal taanu akka taanu taana, maal taana akka taanu taana, olobiina karaa alagaa falmane hidhaatti guuramane. Maal taanu akka taanu dhabnu nuti, maal taanu akka taanu, yaa warra abbaa hin himanne ijaarra ittiin guddise. Jaalattuu fi sirba beektuu nuuf jettan. Hin beektuu? Sirba xiqqoo ishee jechuudha. Sirba xiqqoo. Waan akka ammaatti bareedu jechuudha. Gabaabduu ishii bareechisa. Isuma irra nuuf jedhe. Isuma irra nuuf. Yookiin faana isin arfanuu erga takka faana sirbaame. Anuma naannoo kanatti sirbamu. Isaanuu si yaalaa qabu, rakkoon qabu. Si yaalaa qabu isaanuu. Hin sodaatin sumaaf. Gaafa geessu akka waan dagattee waadaa galtee otoo gandarra deemtu biyyi sirraa garagalee. Maal jettee gaafa achi geessu akka waan dagattee waadaa galtee otoo gandarra deemtu biyyi sirraa garagalee. Wow, baay'ee namatti tola. Xumureera.